Walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allaahu yuriidu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Hakadhaa qaala Nuuhun. Nabi Nuuh ummata isaa yaamaa dhaqee yaamaa dhaqee booda maal jedheen beeytu? Walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allaahu yuriidu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Nasihaan kiyya, dhaamsi kiyyaan isin yaamuun kiyya isin hin fayyadu yoo ka Rabbiin jallina keessan fedhu taate jedhe. Isin galee gurbaan kun haga gara islaamummaa dhufe, wallaahi namni xiinxallitan xiinxallitaniiti, namni akka kiyyaa jiraattan jiraattaniiti, takkaa takkaa qalbii kee keessa ganna seeneetis nan jenne, akkasuma foolos hin goone. Warroota kaawwan ammoo akkuma isaan dhufaniin das nama jedhan dafee follow isaanii godhe. Kana takkaa follow isa godhee hin beeku, waan hin beeku qalbii makiyyan na jibba. Adaa gurbaan kanima dhufee wayiif dhufee lifaayidatin maa faayidaa wayiitiif dhufee, laakiin har'an tana faayidaa san dhabee jennaan mudawwaraaf amaamaa ofirraa lafa kaayee shahaadaa jaraa san ka tartiiba hin qabne, shahaadaa jaraa ka famasalan kenna wita shahaadaa seentu "Ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuuluhu" jettee ragaa baatee itti seenta. Ka jaraa hoo afaan Oromootiin har'as waan biraa jettaa, bor waan biraa jetta, hattan isuma kana ofi dur jara tureemi jechuu wallaale. Waan kana viidiyoo kana namni ilaaltan ilaaltanii, namni kallattiin live kanarra turtanis dhageettanii jirtan jechuu wallaalee irra deebisanii jedhan. Afaan Oromooti ofuma biraa waan isaanii mul'ate har'an tana jedhan. Isinii gale? Idan kanaafuu erga Rabbiin jallinna kee fedhe awwaluma duniyaadhaaf dhufte ati malee nama muratee dhufee miti, nama islaamummaan itti mul'atee dhufee miti. Miidiyaa irratti bahee guyyaa mi'a mucaan kun lallabaa ture, rakkinna ofii lallabaa ture. Ummanni muslimaa haga tokko gargaare illee, laakiin inni akki barbaade haa makiinaa bitanii fi barbaade na fakkaate. Boo, duniyaan xabaa isin jirtu. Duniyaan ittiin kaafira gargaaranii miti kun. Ka muslimaa ittiin nama dhugaan istiqaamaa qabu gad dhaabbate, osoo ati dhugaan gad dhaabbannaa qabaatte namni si gargaaru hin dhabamu. Awwaluma ati xawalwaalleedha. Si galee sirraa mul'ata. Namni marti jibbaan inni siif qabu maaliif situ sirraa hin mul'atu? Dhugaa Rabbii hamtuu ati garaa keessaa qabdu santu sirraa mul'ata. Wanni ati dhufteef sun sirraa mul'ata. Kanaafin namni sin gargaarini humaa wanni sii goonu takka illee hin jiru.